رديبودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وري أما دفتنيس بغنغان دفتني تاب كوبلينكي غدادا شير غدا انفايت غدادا ولينغ غيادا مالف دامسي يكون دامس كل دامس شيطان دافلوس جلافونيتي غرتي أمة أورومو تنجينيا هجي دبيتا نفنو أمني أورومو أمة هجي جيجيرو تو قبدن يرو هنداو informationni tokko hoggii dhufee itti fayyadamuu danda'u qabda. Sagalee nuu ta'a, maarree nuu ta'a, bitirkishoo nuu ta'a, hayyee sagalee sii taane mana sirratti diiguu deemanii, si dhabamsiisuu deemanii, si balleessuu deemanii, si galee si balleessuu deemanii namni dantaa sirraa qabu hin jiru. Ka'ii falmadhu hoggisiin jedhu cal jettee teessee sagalee nuu ta'a jetta. Si galee. Dhugaadha nuti sagalee ta'uu itti fufna rakkoon hin jiru. Magadhumatti nuti ilmaan Oromootiif dhiisi sheeyxaana Oromoofillee sagalee taanaa jechuudha. Sagalee taanaa jechuudha. Kanaafuu itti fufna. Sagalee isiniif taana. Isinis harkaan itti qabachaa Rabbii itti kadhachaa jette Oromoon ogii mammaayyetu. Oromoon tun duru mammaayitee xumurte. Wadaajooti itti darbii wadaajni dhufee karkaroo raffise ati dhayxee waraanuu qabda malee wadaajoo waraanii jettara dhaabbatte. Milishaa mana sirraa diigu bira dhaabbattee sagalee nuu ta'a jetta. Mataa addan keeysu. Kaadireef kaabinee mana sirraa diigu bira dhaabbattee sagalee nuu ta'a jetta. Minaa inni nagarroo hin dazaa. Sagalee kana jaamtuu jira. Nama haqa isinitti himu qabdu dhabdanii. Naa haqa isinitti himu. Ambitii isinirraa qaanfattee usu jirti. Osoon kaadireef kaabineen ichi dhaabbattu duutee maal bu'aa jiraachuuf bu'aan ati qabdu maali? Nama jaartii dura mana sirraa diiganii hudduu dhiitanii namni kakeetii ala si ari'u. Du'a san caaltee jira. Maaltu si hafe? Nu jeesan, nu hidhan, naarree nu godhan. Hay yoo atiin falmanne nuti Awurooppaa fi Ameerikaa jirra. Rahaa godhu jirra. Kafalmatuu qabu sii. Akeeka sii keenya, kallattii sii keenya. Hay. Kana ol maal goona? Dhufnee achi dhumnu? Hay. Sigale? Gibira marsaa sadii sirraa gibirri sirra dabalamuu deemaa. If qopheessii. Wanti gartee qushaasha akkasaa tarrifateeti wadalloota akkasaa tarrifatee ilmoo barandaati waan namni jiru irran kaayyanne namarras kaayyatee miti. Si gale nama rabbi sodaatuu miti waan sodaatuun qabu qushaashaa jenneessi himu jira aadaaf safuun beeku maarreen maal nama aadaa safuu keessa guddateetu aadaa safuu beeka. Nama warri afaan keessa qunxuuxaa guddisee kabajaa beeka. Kabajaa nama guddaa beeka. Kabajaa dhalaa beeka. Kabajaa ijoollee beeka. Kana qushaasha kararra guddate diqaalaa. Si gale? Jenne adda babaafne si himne. Dhufnee lolluure. Hay. Dhufnee lolluu. Kamanirraa diigamu jiru sheekkaa butaatii misi. Ka ilmaan jalatti yoomu jiran si. Kalolachuu qabu si. Kaabbutaa sagalee sii ta'ee sagalee ta'e addunyaarra dhageessisuudha. Diigan. Amma wadaa guutuu diigan. Osoo mancaan harka jiru. Osoo qottoon bira teessu. Kaadireen koo bintoo tokko ka tokko xiyyitiin takka keessa jirtuun bira dhaabbataa diigaa jechuudha. Namni dilli kun dhaabbatee ilaalaa jechuudha. Kaabbutaa siiloo laa jabaadhu bira dhaabbadhu laali. An sagalee qofaan sii ta'a jechuudha. Kan lolatu sii jechuudha. Si galee. Namni hundi bitame jeekkaa butaate kasitti. Sheekan qabdu sheekotii manzaraa tagartee gaafa maallaqa sirraa guurtu qofa walitti qabdu. Abbaa gadaan qabdu abbaa garaa malee abbaa gaddaa malee. Hin qabdu. Qaallichi bitee fixee diqaaltichi ji'eetiin si hime kanaa ol akkamiin si godha. Abbootii gadaa ta'a.
osoon ati du'u jirtu osoon ati hidhamaa jirtu osoon ati buqqa'aa jirtu si galee nama sagalee sii ta'e taayyee dandayaa fuudhanii hidhaa geessan takka abbootiin gadaa sheeyxaanticha kana dhayxee aboorraa dhaabbuun jiiniin ta ilmaan taayyee dandaa dhayxeen gaafatin abbootiin gadaa agartee wal geessee qaallicha amaarticha hidhame ka tiktookara nuubaasii jedhanii dhaqanii sheeyxaanticha daafloos irra kufanii jechuudha. Abbootii gadaa takkaa abbootii gadaa harrayyuu ta'umte gaafatanii hin beekne. Dhiiga abbootii gadaa harrayyuu warra gaafatee hin beekne. Si gala. Dhiiga Hacaaluu Hundeessaa warra gaafatee hin beekne. Dhiiga Battee Urgeessaa warra gaafatee hin beekne. Hidhaa Taayyee Danda'a warra homatee hin beekne. Si gala. Arra hidhaa namicha tiktookaraatiif abbootiin gadaa tan ati jettu wal geessee sheeyxaanticha bira dhayxee jechuudha. Si gala. Warri ati qabdu kanaga abbootiin gadaa kan ati qabdu kanaga sheekotiin manzaraata ati qabdu tanaga imaamni masgidaa kan ati qabdu kanaga si gala. Ana arra duraan siime long time sheeyni ka abbutu Hacaalaa sheekaan jiru sheeyika jechuun karakkoo ummata isaa dubbatu qeensi jechuun karakkoo ummata isaa dubbatu si gale. Je'eetiin jala mureesii hime na dhagayuu dittee osoo gaafaan gibirri sirra dabalamuu deemaa if qopheessisiin jee hiccitii gola bilziqinnaatii gadsii baasuu if qopheessite. Arra gartee wasayni kun humna sirra jaarratee gartee qushaasha isaa sirratti albaatii isaa gadi alba'uu jechuudha. Ilmi intalaa si gale namichi seenaa hin qabne kawaan dhaadatuun dhabee haadhatiyyaatu nugusa taate je'ee gartee waan himatuun qabure maal himata? Oromoof kana dalagee Itoophiyaaf kana dalagee je'eetis waan maal himateeti bakka san dhaquu akka gartee bakka san hin malu gartee seenaa maal himatamee naayin. Lolli inni Oromoo lola hin jiru Oromoo loluu ture Oromoo irraa harka cirsiisuu ture Oromoo buqqisuu ture Oromoo godaansisuu ture wayyaanee wajji ta'e seenaan inni Oromoo keessaa himatuun qabu maal godhuu qabare furmaata barbaadde haati tiyya anaa amata torbaan nugusa taataa jettee si gale. Je'ee tana namicha tana himatu dhaabbate abbootii gadaa gartee warra tiktookaraa ka hidhame nuubaasaa jettee gartee irra kuftee Taayyee Danda'a hatee hidhame Taayyee Danda'a nama ajjeese hidhame Taayyee Danda'a maal ta'ee hidhame si gale. Ummata kanaa sagalee ta'ee hidhame abbootiin gadaa tun dhayxee Taayyee Danda'a kana gadhiisi jettee gaafattee ni beeyti. Sheekotiin manzaraa Taayyee Danda'a kana ilmaan isaa guddifatu gadhiisi jettee ni beeyti. Gaafachu Taayyee Danda'a hidhanii ilmaan Taayyee Danda'a gaafatanii ni beekani. Isin ummanni Oromoo kan inni gatii isinii kafale gatii isa gootanii ni beeytanii. Si gale isin isatti gatii gootanii ni beeytanii. Ijji Taayyee Danda'a akka isin gootan gartan. Taayyeen ni jarjare maa mootummaa keeka si jecha ga'ee bar si jeesu jiran si hin jee bar si buqqisu jiran si hin jee bar si gale. Yoo nama gatii si baaseef gatiitti hin goone eenyu ha gatiitti godhu naa hime. Nama gatii si kafale yoo ati gatiitti hin goone eenyu ha gatii si kafalu. Kunoo abbootiin gadaa tanati qabdu ka tiktookara amaaraa faa dhaqee abbootii hubee isaa san darbatee maaliif dhuftanarra namicha bara tiktookara keenya san kawaa'ee hudduu nu haasa'u san kawaa'ee gartee maarree nu haasa'u san nuu baasiif dhufnee bara. Meelaal dhumaatii Oromoo tana abbootii gadaa takkaarraa dubbattee hin beekne. Buqqa'uu Oromoo tana takkaarraa dubbattee hin beekne. Rakkachuu Oromoo tana takkaarraa dubbattee hin beekne. Oromoon gibiraan gidirfamuu takkaarraa dubbattee hin beekne. Sheekotii manzaraatiif abbootii gadaa tana. Si gale?
خنا أبوتي قداد في والشيخ في أبو شيخوتي كان را شيطانا ويا بر أبا قدا كان را قدا ويا بر سيقل هاي تيك توكرا قدي سيبقى قنا واي دبا سو فيري وقيسان هلتني بشننن واي دباتي في واي مالي هاسو في تيك توكرا ساني قدي سيبي يا أمتا خينيا قتي في قدا أمتا قتي في قدو نمني خبجا نما يسينيف قتي خفليف قتي خنا سيقل والله في والله التمو نما قرتي يسينيف سقليته في دني الرب سيسيسا ورقا جاورفا أكاتك كيسان أكا الرب سن قوسيسان سيقل والله لو مسيخي سادلته سيقل بغار كتوانينن لونج تايم سنتي ما تري أبوتين قدان جرتو أبا درقو مليجي شيكوتين انجرتو شيكوتي منظرا مليجي منقدوم بيان جرتو غرتي منقدو غرا مليجي هاي زمن أري سبلون أبتي بر كجبدو زمن عالمني أبتي مرتدي داف مسجد جمعة خيسد أبتي دعائي قلو غرا ساتي فجيج مال ندب ديدا شيخ أبل برا شيخ أبل وبر مني كنا توري